Kabajamtoota ulfaatoo uummata Oromoo jiraadhaa kan kiristaanaa, kan musliimaa, kan waaqeffataa, kan pirootestaantii hundi, kan sabaa sablammii hundi, kan Itoophiyaa hundi, kan Afrikaa hundi, kan Oromiyaa hundi, kan addunyaa hundi dhalli namaa haa jiraatu. Ani kabajamoo obbo Yaadataa Junaydii waa hunda kan ka'e naatu siif cufa naan jedhanii jiru. Obbo Yaadataadhaaf Rabbi naa kadhadhaa akka amantii keessanitti naa galatoonfadha. Waa hunda naatu siif cufa jedhanii jiran. Waa hunda naatu siif taha jedhanii jiran waan ta'eef kana booda waan tokkotti rakkatanii hin ciqqamina waa'ee kan kootti. Yaadataadhaaf Rabbi naa kadhadhaa naa galatoonfadhaa. Anilleen maqaa keessaniin maqaa uummata Oromoo kabajamaan maqaa mootummaa Itoophiyaatiin maqaa mootummaa Oromiyaatiin maqaa qabsaa'ota uummata Oromoo hundumaan galateeffadheetiin jira. Isinis naa galateeffadhaa. Dhaan isiniin jaa. Kabajamoo obbo Yaadataa Junaydii. Akkuma kaleessa ilkaan kan koo tolchanitti har'aas fayyadama kiyyaaf waa hunda kan keenatu cufa jedhanii beellama naa seenanii jiru. Kanaaf isinis naaf ulfaadhaa isa immoo naa galateeffadhaa. Baay'ee baay'ee.